Aya. Meessi seenaa sagantaa keenya kan asrii booda har'atti jijjiirre. Sagantaa darsii keenya kan asrii booda ammatti jijjiirree jirra. Saniifu. Aya. Darsii keenya kan jalqabnee turre har'atti jijjiirre. Ol seseenaa inshallah ni eegalla. Khayrii waliif dhaamnee irraa waliif geenya ummataan nuuf gahii keessa yaada keenya ol nu qabi yaa Rabbii beeyta hajaa keenya milkaa'uudha haajaan keenya nu milkeessi yaa jabbaari yaa Rabbii iimaaniin nu jaari khidmaa diinii nu gargaari gooftaa keenya gaarii of gargaarsifannaa. Amma Rabbi nu laaffise irraa dubbanna hin daganne waadaa waliif seenne qabna yakka ta'uu qabnu wal bira kaayyanna. سسينا شيء. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة في الجنة، وها هي أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoonni seseentan kanneen seenaa jirtan hunduu, rahmanni Rabbii, tolli isaa, jaalalli Rabbii, kabajaan Rabbii isinirra haa jiraatu jedha. Sagantaa keenya jalqabaa jirra. Sagantaan keenya waan sila ji'a kabajaa kana keessa, guyyaa Rabbiin guyyootii hunda caalchise keessa walii dabarfamuu qaba jedhu yaada kaafne san akkuma itti fufnetti jirra. Kanaafuu amma darsuma keenyatti seenna jechuudha kallattiidhaan. Kan nuti har'a laallu wantoota sadan kanneen baruun dirqama ta'uu fi ittiin hojjechuun dirqama ta'uu irraa laalla inshaallah. Kanneen baranii ittiin hojjechuun dirqama ta'uu irraa ilaalla. Isa kana akkanaa wajjin daawwattan abdii guddaan qaba. يقول المؤلف رحمه الله تعالى، أبان xalayaa kana qopheesse yookiin sheekni ni jedhanii, kaleessa waa afur, qabxiilee ijoo afur ilaallee turre. Innis maanni? Inni jalqabaa ilmiin barbaachisuu isaa, ilmii keessa immoo jarri ijoon inni jalqabaa Rabbiin baruu, eegasii nabiyyii baruu, diinal islaamiin baruu akka ta'e. Qabxiin lammaffaan immoo waan barre kanatti hojjechuu. Ilmiin baranii lafa kaa'uun hiikan qabu, hojjaa namarratti ta'a, bor Rabbiin biratti ittuu nama gaafachiisa. Namni jalqaba Rabbiin biratti ibiddi ittiin qabsiifamu nama ilmii baree ka'e ittiin hojjechuu dhiisee, Rabbiif jecha dabarsuu dhiise akka ta'e dubbanne. Inni sadaffaan eega baranii ka'anii namoota biraatiif dabarsuu, haqatti nama waamuu, watawaasaw bilhaqqi watawaasaw bilmarhama akka jedhame, haqatti wal waamuu. Inni afuraffaan immoo yeroo namoota barsiisan kana irratti obsuu, rakkoo nama mudate kana irratti obsanii miindaa nama obsee argachuu, innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab, kana argachuun barbaachisaadha. Isa kanaaf immoo ragaan sheekni fidee wal asri, suuratul asri, kan sahaabonni yeroo hunda walitti qara'an, mee kottaa mee iimaana keenya wal asriidhaan haaromsina jedhaa turan kun ragaa kana hunda akka of keessatti qabate. Ilmiin waan hunda dursuudhaaf immoo Imaamul Bukaarii rahmatullahi alayhi al-ilmu qabla al-qawli wal amal waan jedhu, ilmiin haasawas ni dursa, hojiis ni dursa kan jedhu baaba guddaa isaa kitaaba isaanii Sahiih al-Jaami' keessatti barreessanii akka turan laalleerra. Kanaaf immoo ragaa Qur'aanaaf hadiisa adda addaa irratti kakaafnee haasofnee turre. Har'a immoo qabxiilee sadi kan muslimni kamuu baruu qabu, itti hojjechuu qabu kaafna jechuudha inshaallah. Qabxiileen kun qabxii murteessoodha kan ilmi namaa duniyaattis aakhiraattis itti fayyadamuudha. يقول المؤلف: اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه الثلاث مسائل والعمل بهن. شيخني maal jedhanii؟ اعلم jedhanii beeki. اعلم jechuun kuni كلمة يؤتى بها للاهتمام بما بعدها، waan booda isaatii dhufu akkati itti xiyyeeffattuuf, wanta kana baruun laazima, dirqama jechuu nama akeekuufiyyi culamoonni waan kana fayyadamu. رحمك الله du'aa'iidha. Rabbi si haa mararfatu, Rabbi si haa jaallatu, Rabbi kooluu isaa keessa si haa kaayyatu. Inni kun namni da'waa godhu kamuu kan baruu qabudha. Namni gama Rabbiitti nama waamu hunduu. Jecha aadeffachuu qabu rahimakallah, arshadakallah, hadaanallah jechooti nama waamtu kana ati ittiin qalbii isaa ofitti hawattuudha. Jaalala kan keetti ibsituudha jechuudha. Anna al-mu'allima yanbaghi an yatalaxxafa ma'a ayyi muta'allim. Namni nama barsiisu nama jal'aa fedhellee yoo ta'e nama barsiisu kana amala gaariidhaan gochuu qaba. Haga fedhe yoo inni jallaa ta'e. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Muusaaf Haaruuniin maal jedhe? Idhabaa ilaa Fir'aawna innahu xaghaa jedhe. Yaa Muusaa yaa Haaruun lamaan keessanuu gara Fir'awn dhaqaa inni jal'ina keessatti daangaa dabre jedhe Rabbiin. Xaghaa jechuun kun bishaan guutee daangaa dabre ni jedhama. Fir'awn jal'ina keessatti daangaa darbe. Isa jal'ina irratti daangaa dabre kanaan maal godhaa jedhe Rabbiin? Faquulaa lahu qawlan layyinaa. Isaan immoo jedhaa, yeroo gorsitan, yeroo waamtanu jecha laafaa wahii bareedaa isaattiin jedhaa. La'allahu yatadhakkaru aw yakhshaa. Ni kajeelama waan ta'eef. Yatadhakkaru, gorfamuun isaa. Gaafa ati jecha bareedaadhaan isa waamtee jette, la'allahu yatadhakkaru, gorfamuun ni kajeelama, aw yakhshaa, yookiin Rabbiin sodaachuun ni kajeelama. Aalimni guddaan tokko jecha Rabbii kana yeroo xiinxalu maal jedhe? Yaa Rabbi jedhe, maa ahlamaka, maaltu akkana obsa kan kee kana guddisee jedhe. Idhaa kaana xilmuka bifircawna alladhii qaala ana rabbukum al'aclaa haakadhaa, fakayfa xilmuka biman qaala subhaana rabbiya al'aclaa. Obsi kan kee namicha ana rabbukum al'aclaa jedheen. Fir'awn jechuun bar ana rabbukum al'aclaa isa jedhe, ani Rabbii keessan kan hundaa oliiti isa jedhe saniin. Yeroo obsi kan kee Namticha ana rabbukumul a'laa jedheen akkana ta'e, fakayfa hilmuka ma'a man qaala subhaana rabbiyal a'laa, obsi kan kee immoo namticha subhaana rabbiyal a'laa, Rabbiin kiyya ol aanaan qulqullaa'e jedhu biratti immoo maal ta'a? Namni kamuu badii qaba. Kana jedhee ka'ee badii balleessee yakka adda addaa keessa yoo seene araaramni kan kee guddaa ta'a. Kan Fir'aawun kanarra caalaa jechuudha. Kanaafuu namni da'waa godhu abbuma fedhe wajjinu yoo ta'e Haala sheekhni rahimakallah jedhu kanaan Rabbiin si haa mararfatu, Rabbi si haa jaallatu, Rabbi si haa tiksu, Rabbi si haa eegu. Haala kanaan nama gorsa nutti dhufuun aadaaba Islaamni nu barsiiseedha. Sheekhni bakka baay'eetti risaalaa isaanii irratti kana fayyadamu. Annahu yajibu alaa kulli muslimin wa muslima jedhan. Dubbiin jedhan yajibu dirqama ta'a. Dirqama shari'aati inni kun. Alaa kulli muslimin wa muslimatin. Muslimaa fi muslimtittii hunda irrattu. Muslima dhiiraas muslimtittii dubartii taate irrattis jechuudha. Ta'allumu haadhihi athalath masaa'il. Ibsootii sadan kana, qabxiilee sadan kana barachuunii fi wal amalu bihinna ittiin hojjechuun nama muslima dhiirattis dubartii irrattis dirqama ta'a. Dirqama kana eenyutu kaa'e? Isuma Rabbiin kaa'ee cuunfanii bifa namaa galuu danda'uudhaan sheekni summarize godhanii dhiheessan. Wantoota kana sadan barachuun muslima dhiiraa irrattis dubartii irrattis dirqama. Baratanii immoo lafa kaa'uu miti ittiin hojjechuutu dirqama. Waan tokko barattee calluma jettee yoo lafa keesse itti gaafatamta, bor ragaa sirratti ta'a malee homaa sin fayyadu jechuudha. Wal amalu bihinna isaaniin hojjechuun dirqama. Al-uulaa, inni jalqabaa fi inni tokkoffaa, Anna Allaaha khalaqana wa razaqana wa lam yatruknaa hamalan bal arsala ilaynaa rasuula faman axaa'ahu dakhala al-janna wa man asaahu dakhala an-naar. Inni duraa kun waa afur moo shan of keessaa qaba laal qabxiin duraa jechuudha. Anna Allaaha khalaqana, Rabbiin nu uume, wa razaqanaa, nu soore, rizqii nuu kenne. Rizqii jechuun kun nyaatas, ilmiis, ilmoos, wantootuma baay'ee of keessaa qaba. Walam yatruknaa hamalan akkuma kana bilaasha nun dhiifne, tasa gadi nun gadhiifne, bal arsala ilaynaa rasuula, inumaa ergamaa nutti erge. Faman axaa'ahu dakhala aljanna, namni ergamaa kanaan bule jannata seene. Waman asaahu namni ergamaa kana yakke yookiin dide wonjale dakhala annaar ibidda seenee jedhe. Qabxii kana mee tokko tokkoon laala. Anna Allaha khalaqanaa jedhe. Rabbiitu nu uume. Uumamuma jiru kana hunda Rabbiin uumuun beekamaadha. Ragaan isaa Qur'aanaaf hadiisa keessas baay'eedha. Akkuma kana xiinxaltee eenyutu uumama kana argamsiise jechuudhaaf ragaan baay'eedha. Sheekni isa kana al-aslul awwal keessatti ni fida. Anna Allah khalaqanaa isa jedhu garuu Qur'aana irraa hadiisa irraa ragaa baay'ee kaliuma tokko lama yoo tuqne ilaalle. Am khuliquu min ghayri shay'in am humul khaaliquun jedha ilma namaatiin. Sila ilmi namaa kun wama tokko malee ofiin lafaa uumaman moo jarumatu ofiin waa uumee jedha. Inni kun eenyuuf deebiin inni akkanaadha. Warra yeroo garii nuti almaaniyyoota laabiraa wanno Rabbiin uume hin jiru, lafti kun akkuma kanaan uumame, akkuma tasaa uumame jedhanuun, am khuliquu min ghayri shay'in am humul khaaliquun am khalaqu samaawaati wal arda bal laa yuuqinuun. Jara silatu jara samii fi dachii kana jaratu uume moo jarumatu waa amanuu dadhabanii jedhe Rabbiin. Arrahmaan allama alqur'aan khalaqa al-insaan. Ilma namaa kana Rabbitu uume. Anna Allaha khalaqana, Rabbitu nu uume. Khalaqanaa kan jedhu kun ragaa hanga fedde kumaatama oofuun ni danda'ama, duukaan oolu. Inni lammaffaa warazaqana. Rabbiin nu razzaqe, nuuf kenne, nu soore, nu nyaachise. Rizqi kan jedhamu kuni ni'maadhuma Rabbiin namatti oolutu rizqii jedhama. Ilmiin Rabbiin sii kenne rizqiidha. Ilmoon Rabbiin sii kenne rizqiidha. Akhlaaqni gaariin Rabbiin sii kenne rizqiidha. Nyaanni sooranni Rabbiin sitti oole rizqiidha. Warazaqana inna Allaha huwa arrazzaaqu dhul quwwati almatiin. Rabbiin ofumaa isaatiif isatu arrazzaaq akkaan rizqii kenna. Maa uriidu minhum min rizqin wa maa uriidu an yux'imuun inna Allaha huwa arrazzaaqu dhul quwwati almatiin. Rabbiin ilma kana namaa kana ni razzaqe, waan baay'ee razzaqe. Ni uume, akkasiin immoo hin dhiifne, waan isa barbaachisu ni'maa isatti dhangalaase, ni nyaachise, ilmii kenneefi, ilmoo kenneefi, aafiyaa kenneefi, aafiyaanis rizqiidha. Achi ka'ee walam yatruknaa hamalan, akka kanaan immoo isa gad hin dhiifne, akkuma feetetti jiraadhu, maal rakkoo qaba, badii maalii qaba jettee akka feete qajeelfama tokko malee itti jiraadhu hin jenne. Ayahsibu insaanu an yutraka sudaa, sila ilmi namaa kun akkuma kana bilaasha gadhiifamuudha yaada. Alam yaku nuxfatan min maniyyin yumna, sila inni bishaanuma xabbitaa tokkitti maniyyiirraa dhufte hin turre. Thumma kaana calaqatan fakhalaqa fasawwa, eeganaa immoo calaqaa foonuma xiqqoo dhiiga walitti ititu wahii hin taane. Rabbiin isa kanarraa uumee ilma namaa, fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu zawjayni dhakara wal unthaa, isaanuma kanarraayyi qindii jara godhe, dhiiraaf dhalaa. Alaysa dhalika biqaadirin ala an yuhyiya al-mawta, Rabbiin inni kun du'aa du'ee qabrii seene kaasee fayyisee gaafachuu hin danda'u? Sila dhabamarraa si argamsiise, kompileeksii meeqa walitti funaanee si argamsiisee ka'ee isuma sila jiru immoo deebisee argamsiisuu dadhaba? Akka sammuu namaatti jalqaba argamsiisuudha moo achii isa sila jiru dhabamsiisanii deebisuutu ulfaata? Alaysa dhaalika biqaadirin ala an yuhyiya al-mawta. Rabbiin uumama kamuu bilaasha hin uumne, kaayyoo qaba, galma uumeef qaba. Namni Rabbiin akkuma kanaan waa uume jedhee hojii Rabbii kana bilaasha godhee jal'ina fagoo achi jallateera. Jal'ina fagoo, fata'aala Allahu al-malikul haqqu jedhe. Rabbiin ol ta'ee waa kaayyoo malee uumuurraa qulqullaa'ee galma qaba ilmi namaa. Walam yatruknaa hamalan, akka kanatti bilaashatti nun dhiifne. Bal arsala ilaynaa rasuula, ergamaa nutti erge jedhe. Ilma namaa kanatti Rabbiin ergamuma erge. Abbaa keenya Aadamirraa qabee hanga nabiyyii keenya Nabi Muhammaditti alayhi salaatu wassalaam ilma namaatti ergamaatu ergamaa dhufe. Ergamaan kun faman axaa'ahu dakhala aljanna, namni ergamaa kanaan bule, seera inni fideen ajajame, qajeelfama isaarra deeme jannata seenaa. Waman asaahu, namni ergamaa kana immoo dide, dakhala annaar, ibidda seena. Aayanni Qur'aanaa hundi isaatu man yuxi'i rasuula faqad axaa'a Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka alayhim hafiiza. Namni ergamichaan bule dhugumatti Rabbiin bule, namni immoo ergamicha dide Rabbiin dirqama ati dhaqiitii humnaan isa to'adhu siin hin jenne, Rabbitu isa gaafataa dhiisii jedhe. Ergamaa Rabbiitiin buluun Rabbiin buluudha. Man axaa'anii faqad axaa'a Allah. Namni ergamichaan bule dhugumatti Rabbiin buleera. Namni ergamicha dide immoo ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ergamaadhaa fi Rabbii isaatiin namni bule dhugumatti milkaa'e. ومن يعص الله ورسوله، namni ergamaa isaatiif immoo Rabbiin didee immoo jedhe, فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا، ibidda jahannamaa seenaa, umrii isaa guutuu achi keessatti hafa. Eenyu? Namni ergamaa dide. ومن عصاه دخل النار. Karaan gama jannataa nama geessu karaa ergamaa Rabbii malee hin jiru. Akka fedhe ta'e, namni haala fedhetti xiinxalee, akka fedhetti ilaalee, karaan gama jannataa nama geessu, gama Rabbiitti nama geessu karaa ergamaa Rabbii malee tokkollee hin jiru. Kullu turuqin masduuda illaa sabiilu rasuul alayhi salaatu wassalaam. Karaan hunduu cufamaadha karaa ergamaa Rabbii malee alayhi salaatu wassalaam. Karaan nama baasu kan jennataan nama ga'u kan ibiddarraa bilisa nama baasu kan dallansuu Rabbii irraa nama bilisa baasu karaa ergamaa Rabbiiti. Karaa ergamaa Rabbii dinnaan immoo karaa jahannamaa karaa jallinaa deemuun shakkii tokkollee hin qabu. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, ragaan kanaa jecha Rabbii ol ta'eetii jedhan. Innaa arsalnaa ilaykum rasuula. Yaa ummataa jedhe Rabbiin, innaa nuti arsalnaa ergine ilaykum gama keessanitti rasuulan ergamaa erginee jirra. Shaahidan alaykum ergamaa isin irratti ragaa ba'u. Hojii keessan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ummata kana irratti guyyaa qiyaamaa ragaa ta'u. Kamaa arsalnaa ilaa fir'aawna rasuula. Akkuma fir'aawnitti ergamaa erginee turrejii isin irrattis ergamaa erginee jedhe. Fir'aawnitti Nabiyyullah Muusaatu ergame. Ummata kanatti immoo Nabi Muhammadtu ergaman alayhi salaatu wassalaam. Akkuma Fir'awnitti ergamaan ergame isinittis ergamaan ergame. Fa'asaa Fir'awnu rasuul. Fir'awn immoo ergamicha wanjale, ergamicha yakke, ni dide, ittiin buluu dide, isaaf ajajamuu dide. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabiyyullah Muusaa fi Nabiyyullah Haaruuniin gama sanatti erginaan isa didanii fatawallaa biruknihi wa qaala saaxirun aw majnuun. Ummata isaa jamaa isaa kana fudhatee walitti qabatee garagalee haqarraa dideetiyyi inni kun saaxireedha yookii maraatuudha jedhe. Fa'akhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fil yammi jedhe Rabbiin. Isas wattaaddara isaa walumatti qabneetiyyi bahara keessatti achi darbinee achitti dhumanii jedhe. Eenyu? Fir'aawnii fi ummanni isaa jechuudha. Ummatni Nabi Muhammadis yoo ergamichaan bulle jannata galla yoo dinnee jallan akkuma Fir'aawn kanaa ويوم القيامة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب guyyaa qiyaamaa ummata jamaa Fir'aawn kana ibidda keessa isa jabaatti achi isa galchaa isa naqaa jedhe Rabbiin. Maaliif jaratu jallate jaratu ergamicha dide. Ummanni Nabi Muhammadis akkuma kana yoo didanii jallatan duniyaa irratti adabamuu dhabuun ni mala guyyaa qiyaamaa garuu adabbii isa akkaan laalessaatu jara eeggata. Fa'akhadnaahu akhdan wabiilaa jedhe Rabbiin kunoo asitti. Qabaa cimaa isa qabne akhdan wabiil qabaa jabaa jechuudha cimaa dhayyi isa qabne. Qabxiin tokkoffaan kun egaa isa murteessaadha jechuudha. Rabbiin ilma namaa kana uume, ilma namaa kana razzaqee, guddisee, jiraachisee. Rahmata isaa guddaarraa tokko immoo ergamaatti erge. Rahmanni Rabbiin ilma namaa kanatti oole inni guddaan maanni ergamaa erguudhaafiif. Akkuma kanaan xiinxalii sammuu keetiin na bari hin jenne. Ergamaa sii ergeera kunoo karaa kanaan salphaadhuma kanaan na bari jedhe Rabbiin. Ergamaan dhufe kun immoo ergamaa akkamiiti suma ergamaa rahmata qabu. Ergamaa ilma namaatiif laafu. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi maa anittum. Dhugumatti ergamaan sinii ergee kan isinumarraa ta'e ilma namaarraa kan abbaa qabu haadha qabu beekamaa ta'e gosti isaa beekamaa seenaan isaa beekamaa ta'een isinii ergee. Aziizun alayhi maa anittum. Rakkoon keessan immoo baay'ee isatti ulfaata gaafa lubbuun asirra jiru ilma namaatii fi baay'ee kan gaddu. Nabiyyullah Muhammad alayhi salaatu wassalaam ummanni kan koo diqqoo ibidda galtii diqqoo azzabamtii jechuudhaaf hedduu gaddaa turan. Inumaayyuu guyyaa tokko ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hedduu bu'anii jennaan Rabbiin osuma beekuu Jibriiliin ergee dhaqiitii Muhammadiin gaafadhu maadhaa yubkiika maaltu si boossisa yaa Muhammad jedhii gaafadhu jedhe erge. Jennaan Jibriil dhufee maa yubkiika yaa Muhammad jedhe yaa Muhammad maaltu si boossisa jennaan ummatii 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 jedhan ummata kootiifan boo'a. Ummata kanaaf yaadda utuu hin argin nu warra booda isaanii dhufeefillee boohaa yaaddaa kan turan ummanni kan koo kun jallattee jahannama galtii laata. Nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko Jibriil liin biratti Jibriil qodaa wahii kan aannanii fi farshoon keessa jiru fidee khamriin keessa jiru fidee kan feete keessaa fudhu jedhe. Innaan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam isa aannan qabu fudhatan. Osoo ati isa khamrii qabu fudhatte uummanni kan kee ni jallatti ture. Akka uummanni kun qajeeluuf kan qabsoo guddaa godhan hanga danda'aniin halkaniif guyyaa jechuudha nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu walam yatruknaa hamalan bal arsala ilaynaa rasuulan rahmata Rabbiin ilma namaatti oole keessaa inni guddaan ergamaa isaaf erguudha. Aziizun alayhi maa anittum hariisun alaykum ergamaa akkamiiti? Ergamaa ilma namaatiif baay'ee rakkatu baay'ee cinqatu. Bilmu'miniina ra'uufun rahiim mu'mintootaaf immoo kan galaa laafu kan tola oolu kan rahiim rahiim jechuun sifata Rabbii ture silaansa garuu ergamichi. Yaanni inni ummataaf yaaduu fi cinqaan inni ummataaf cinqamu guddaa ta'uurraa ka'eeti bilmu'miniina ra'uufur rahiim. Rabbiin wamaa kunna mu'adhibiina hattaa nab'atha rasuula. Ummata tokko hanga ergamaatti erginutti jara hin qixaaxnu jaran adabnu jedhe. Rasuulan li'allaa yakuuna linnaasi ala Allaahi hujjatun ba'da rusul. Wamti Rabbiin ergamaa erguuf waa lama. Inni tokko akka ummanni qajeelanii jedhanuuf. Yoo immoo didanii jedhan hujjaa jaratti ta'a. Ilmiin kunis da'waan kunis kanuma bara. Cudran aw nudra yookiin ummata sana jallinarraa sodaachisee gara qajeelumaatti fiduudha. Yoo didan immoo ergaan itti qaqqabee jennaan udrii akka ta'uudhaafi. Namumti da'waa godhu kamuu hojiin isaa kana. Namni naa qajeeluu didee, namni na dhagahuu dideen gahee keenyaa miti. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam akka Nuuh waggaa 950 da'waa godhan namoonni baay'een dhagahuu didan garuu ergamaa kabajamaa akkamiiti? Cudran aw nudra innamaa anta munzirun walikulli qawmin haad ati gorsuadha itti himuudha namni fudhate fudhate namni dide immoo Rabbitu isa gaafata bor. Innamaa anta mudhakkiru lasta alayhim bimusayxir. Ati hin gorsita malee humnaan hin fudhachiiftu. Bar arsala ilaynaa rasuulan ergamaan ergame kuni ergamaa rahmata qabuudha. Kanaafuu ergamaa rahmata kanaan nuuf dhufe wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin. Isa kanaan yoo bulle, yoo ajaja isaanii dhageenye, yoo karaa isaanii irra deemne jennata seenna. Yoo karaa isaanii dinne, ofumaa waan adda addaa falassafnee, waan nutti tole hojjannee, min chiggiraalloo jedhaa, sana mala maggabbaramaa jedhe namoonni baay'ee yeroo kan inni tokko maanni jennaani yoo wanta kana dhiisi jedhanii maal rakkoo qaba jedha. Maal rakkoo qabaa miti shari'aan islaamaa maal jedhaadha kan laalamu. Rakkoon inni qabu yoo shari'aa rabbii faallesse Rabbiin wal si lolchiisa. Dallansuu Rabbii of keessaa qabaata. Bor jahannama galuu of keessaa qabaata. Maal rakkoo qaba? Min chiggir allebat. Womti kun hin ta'u. Akka shari'aa Islaamaatti daangaa diin al-Islaam keessa jira moo hin jiru ilaaluudha qabna. Qabxiin tokkoffaan guddaan isa kana jechuudha. Rabbiin si uumee, si razzaqee, akkuma kanaan bilaasha si hin dhiifne. Ergamaa filatamaa arhamu khalqillaa sitti ergee Yoo isaan bulte jennata galta milkoofte jedhe yoo isa didde immoo salphatte jahannama galta jedhe jechuun. Athaaniyaa inni lammaffaan qabxiin sadan baranii ittiin hojjechuun dirqama ta'u keessaa inni lammaffaan anna Allaha laa yardaa an yushraka ma'ahu ahadun fi cibaadatihi. Anna Allaha Rabbiin ol ta'e laa yardaa hin jaallatu an yushraka qindeeffamuu ma'ahu isaa wajjin ahadun namni tokkollee fi cibaadatihi cibaadaa isaa keessatti namni tokkollee qindeeffamuu hin jaallatu. Laa malakun muqarrab nabi maleykaan Rabbitti dhihoo ta'ellee sadarkaa qabu kabaja qabullee cibaadaa keessatti Rabbitti qindeeffamuu hin jaallatu. Walaa nabiyyun mursal nabiyyiin ergamaa ta'ellee cibaadaa keessatti Rabbitti qindeeffamuu Rabbiin hin jaallatu. Kun qabxii lammaffaadha naa hubadhaa. Shirkiin diinal islaam keessatti yakka yakkaa oliiti. Yakka yakki isatti qixxaatu tokkollee hin jirre. Shirkii guddaa jechuun yoo namni tokko isa hojjete hojii inni hojjete hunda jalaa balleessa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii keenyaan maal jedhe? ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين يا محمد وحي ست بوفنير ورسين دراتس بوفنير يو أتي ربتي واقنديسته hojiin kan kee hundinuu ni bada warra hongaa urraa taata nabiyyi rabbiitiin jedhame alayhi salaatu wassalaam caalaa khalqii kan halkaniif guyyaa ibaadaan isaanii halkaniif guyyaan isaanii ibaadaa qofa ta'e Kanumaa wajjin yoo Rabbitti waa qindeessite hojiin kan kee badeetiyyi warra hongaa'uu fi salphaturraa taataa jedhani. Eenyuun? Nabi Muhammadiin jedhame alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyii keenya qofaa miti warra duraatiin illee warra akka Ibraahimii, Muusaa, Iisaa, Nuuhin dabalateeti. Yoo Rabbitti waa qindeessitan hojiin keessan ni badaa ni hongooftu jedhe Rabbiin. Nabiyyootaan jedhame. Lammaffaa namni shirkiitti seenee jedhe jahannama keessatti hafuun murtii Rabbiiti. Innahu man yushrik billaahi faqad harrama Allaahu alayhi aljannata wa ma'waahu annaar wa maa lizzaalimiina min ansaar. Namni Rabbitti waa qindeesse Rabbiin jannata haraama isarratti godheera. Qubannaan isaa yoomuu jahannamii. Zaalimoota kana immoo namni nassaru, namni tumsu tokkolleen hin jiru. Eenyunuu abbaan fedhe. Kan har'a shirkiitti nama seensisee, anatu bor abshir shafaa'aa sii dhaabbata, Rabbittin si dhiheessa jedhee har'a asitti akka fedhe ta'u kuni guyyaa borii diina ta'a. Guyyaa borii diinni diinaa olii isa ta'a. Gaafa namni baay'ee haajomee maal naa wayya jedhu wayawma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabbi'uka mithla kabiir. Guyyaa qiyaamaa isatti isa gabbarte iyyuu hin morma ani hin beeku yaa Rabbi jedheeti morma. Shirkiin guddaan akhxar maa yakuun guyyaa qiyaamaa si salphisa. Rabbiin hin araaramu shirkii guddaa. Inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Kanaafuu ibaadaa keessatti Rabbitti waa qindeessuun Yoo nabiyyii ergamaa ta'es, yoo malaykaa kabajamaa ta'es hin eeyyamamu. Waan sanaa gadii dhiisi egaa. Sheekaa fi waliyyii fi mukaa fi dhagaa fi qabrii fi maal wamti jedhamu kun hundi isaayyuu Rabbii wajjin gabbaramuudhaaf mirga hin qabu. Ibaadaan haqa Rabbii tokkichaati. Gosoota ibaadaa fuulduratti dubbanna yoo Rabbiin jedhe. Ibaadaan inni kamuu salaata jedhe, qalma jedhe, nazrii jedhe, sujuuda jedhe, du'aa'ii jedhe, gosoonni ibaadaa hundi isaatu eenyuuf haqaa? Rabbii tokkichaaf haqaa jechuudha. Maleekaan Rabbitti dhihoollee kana haqan godhatu, akkuma kana nabiyyiin ergamaanillee ibaadaa haqan godhatu. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, ragaan kanaa immoo jecha Rabbiiti. Wa anna almasaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a Allaahi ahadaa. Masjidonni kan Rabbiiti. Anna almasaajida. Masaajidni kun isa masjida irraa fuudhame sujuuda irraa fuudhame irratti khilaafni jira ulamoota gidduutti. Sujuuda yoo jedhame sujuudiwwan godhamu hundi isaatu saganni sagadamu hundinuu Rabbumaa fi Rabbii wajjin eenyunuu hin gabbarinaa. Falaa tad'uu hin waammatinaa hin gabbarinaa. Rabbii wajjin ahada nam tokkollee. Falaa tad'uu ma'a Allaahi ahada. Rabbii wajjin nam tokkollee hin kadhatinaa hin gabbarinaa hin waammatinaa jedhe. Yoo masjidumatti fudhanne masjidni hunduu kan Rabbiiti. Masjidni kan Rabbiiti. Mu'mintootattuu hin hirkifamne, nabiyyootatti hin hirkifamne. Yeroo dhiyeenyaa biyya keenya keessatti masjida qoqqooduu wayii ni jira ture miti. Kun masjida abaluuti kanatti hin sagadin, kanatti daawaan godhin, kanatti hin qara'in wamti jejjedhu wayii. Wamti akkasii hin jiru. Wamti masjida jedhame hundinuu wa anna almasaajida lillah kan Rabbiiti. Masjidonni hunduu kan Rabbiiti. Amma ummata qoqqoodanii maqaa itti babaasanii kun salafii kun maali kun masjida abaluu jejjedhamu kun diinal islaam keessa hin jiru. Masjidni gaafa ijaaramu ibaadaadhaaf ijaarama. Rabbiin gabbaruuf ijaarama. Keessatti Rabbitu gabbarama. Keessatti haqatu himama. Keessatti daawaa godhama. Wa anna almasaajida lillah. Masjidonni kan Rabbiiti. Falaa tad'uu ma'a Allaahi ahada. Rabbii wajjin waa tokkollee keessatti immoo hin gabbaramu. Hin eeyyamamu. Badiin adda addaa keessatti namoonni hojjechuun mala. Warri keessatti caffaru jira, warri keessatti harka rukutu jira, namni utaalu jira. Kun diinal islaam keessa hin jiru. Lam tubdil masaajidu lihaaza. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam innamaa buniya almasaajidu kan masjiidonni ijaaramee fi lissalaati wadhikri wa tilaawati alquraan salaataa fi dhikrii jechuuf quraana qara'uu fi jedhan. Qabxiin lammaffaan kana waa'ee shirkiiti, waa'ee Rabbii wajjin waan biraa waammachuuti, Rabbii wajjin waan biraa gabbaruuti. Qabxiin sadaffaan athaalithaa Anna man axaa'a arrasuul, qabxii ijoodha inni kunis, namni Rabbi namni ergamaa Rabbiitiin bule, anna man axaa'a arrasuul, namni ergamaa Rabbiitiif ajajame, amma sadarkaa fooyyessinee dhufnee ergamaa Rabbiitiif ajajamne haya tole, wa wahhada Allaaha, Rabbiinis immoo tokkoomsine, qabxiin tokkoffaan ergamaa Rabbiin nutti erge jenne mitii sila. Rabbiin nu uumee nu razzaqee akkanaan nu hin dhiifne ergamaa nutti erge yoo isaan bulte jannata galta jedhe yoo isa didde ibidda galta jedheedha. Qabxiin lammaffaan immoo yeroo na gabbartu wama tokkollee natti hin qindeessin jedhe. Haaya ergamaa Rabbii fudhanne Rabbiinis tokkoomsine namni ergamichaan bulee Rabbiin tokkoomse laa yajuuzu lahu muwaalaatu man haadda Allaha wa rasuula laa yajuuzu lahu isaaf hin eeyyamamu jedhe. Muwaalaatu jaalallee godhachuun waliyyi jechuun kun jaalallee keessoo iccitii kanati iccitii kan kee hunda itti baafattu jechuudha. Man haadda Allaha wa rasuula nama Rabbii fi ergamaa isaa fincile haadda jechuun kun mormuu irratti waa dabalata wahii qaba. Keessaan finciluu, diina godhachuu, yakkuu. Nama Rabbii fi ergamaa isaa diina godhatee yakkee jara fincilee jedhe jaalalloo godhachuun isaaf hin eeyyamamu. Ati ergamaa Rabbiitiin bulte, Rabbiin tokkoomsite. Eega kana goote namticha Rabbiin diina godhate, ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam diina godhate, itti fincile dide jaalallee godhattee iccitii islaamaa itti gadi dhangalaaftee. Diriirsitee itti kennuun hin eeyyamamu. Walaw kaana aqraba qariib. Osuma fira irra dhihool yoo sitti ta'e, aqraba qariib, fira irra dhihoollee ta'e, abbaa kee, obboleessa kee, abbuma fedhe haa ta'u, gaafanni Rabbiin diina godhate, ergamaa Rabbii xalaata godhate alayhi salaatu wassalaam, diinal islaamiin xalaata godhatee jedhu, fira kan kee hanga fedhayyuu ta'u, ati jaalalloo iccitii kan diinal islaamiin kana iccitii isaatti himtuu fi waan akkasii godhachuun hin eeyyamamu. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, kanarratti ragaan jecha Rabbii ol ta'eeti. Rabbiin maal jedhe? Laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhir. Laa tajidu, hin argitu yaa Muhammad jedhe alayhi salaatu wassalaam. Qawman, ummata, yu'minuuna billaah, kan Rabbitti amananii, wal yawmil aakhir, guyyaa aakhiraattis amananii jedhan, yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuula. Yuwaadduun, kan isaan jaallatanu, jaalalloo godhatanu. Guddi jechuun jaalalloo godhatan, man haadda Allaha wa rasuulahu, nama Rabbii fi ergamaa isaa fincilee, didee, yakkee. Haadda jechuun kun adaawaa, diinummaas of keessaa qaba. Nama akka akkasii kana kan isaan jaalalloo godhatan hin argitu. Walaw kaanuu aabaa'ahum, osuma abbaa jaraallee ta'e. Abbaan kee ergamaa Rabbii diina godhatee, ergamaa Rabbii arrabsee, xiqqeessee, yakkee jedhe, jaalalloo godhachuu yakka guddaadha. Walaw kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum, ilmaan jaraallee utuu ta'e, fira dhidhiyoo jechuudha. Aw ikhwaanahum, obboleeyyanis osoo ta'e illee. Aw ashiiratahum, akkuma kana firootii biraa, wasiilan, wantoota akkasii. Ashiira jechuun firoota biraa jechuudha. Ulaa'ika, warra kana jedhe Rabbiin, warra Rabbiif jecha jaallatan, namoota immoo Rabbii yakkanii Rabbitti fincilan jibbanii jedhaniin maal jedhe? Kataba, Rabbiin ni barreesse, fi quluubihim, qalbii jaraa keessatti, al-iimaan, iimaana galmeeffame jedhe. Awthaqu ura al-iimaan al-hubbu fillah wal-bughdu fillah. Finyoon iimaanaa inni cimaan, haadni iimaanaa kan hin cinne jabaan maanni? Rabbiif jecha jaallachuu, Rabbiif jecha jibbuu. Nama Rabbiin yakke, Rabbiin fincile, Rabbiif jecha jibbuu. Nama Rabbiin bule, ajaja Rabbii guute, Rabbiif jecha jaallachuu finyoo iimaanaa isa jabaadha. Isa hin cinne, isa eenyunuu kutuu hin dandeenye. Ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaan. Wa ayyadahum biruuhin minhu. Rabbiin jara jabeesse biruuhin minhu. Wahyii isa biraa ta'e. Ruuhin jechuun kun yookiin wahyii yookiin Jibriil, waan akkasiitti hiikama. Rabbiin hafuura wahii, wahyii isa biraa ta'e cimaadhaaniyyi jara jabeesse, iimaana irratti gadi jara dhaabe, olii gadi jara hin sosochoofne jechuudha. Maaliif? Jaratu Rabbiif jecha jaallatan, Rabbiif jecha jibban. Wayudkhiluhum, jaras ni seensisa Rabbiin, jannaatin tajrii min tahtiha al-anhaaru, jannatoolee, tajrii, kan yaa'u, min tahtihaa, jala isii, al-anhaaru, laggeen. Jannata keessa laggeen gosa afur akka jiru ergamaan Rabbii nutti himani alayhi salaatu wassalaam. Naharaani zaahiraan wa naharaani baaxinaan. Laggeen afur keessaa lama kan addunyaa kana irratti mul'atantu jiru, laggeen lama immoo kan addunyaa kana irratti hin mul'annetu jira. Yookiin immoo kan achitti lamaan kun mul'atanii kan deeman, lama immoo dhokatanii kan deeman. Basaatiina, mukkeen jannataa, fuduraalee jannataa kan keessa laggeen asiin asiin akkas akkas kan yaa'an, kan ija namaatti tolu jechuudha, nama hawwatu. Jannata akkasiin jara seensisaa jedhe Rabbiin. Khaalidiina fiihaa, achi keessatti hafumoo eenyunuu jaran baasu. Eega jannata seenanii qananii zalaalamii kan dhuma hin qabne, kan guyyaa akkanaa dhaabbataa hin qabne, hanga fedhe dhuma hin qabne san keessa turuu jedhe Rabbiin. Radiyallahu anhum wa raduu anhu. Rabbiin jararraa jaallate, radiya jechuun jaallate, Allah, Rabbiin, anhum, Rabbi jararraa jaallate bar. Wa raduu anhu, jarris illee Rabbirraa jaallatan. Jarri Rabbirraa jaallachuun, Rabbi jararraa jaallachuun har'a duniyaattis bor aakhiraattis ni jira. Har'a duniyaa irratti yoo mokkoraman, yoo rakkoon jara mudate, obsanii Rabbirraa jaallatu. Musiibaa laalchisee ilmi namaa kun bakka lama saditti ba'a. Namni gariin yeroo musiibaa wayii, rakkoo wayii isa mudate, ammuma dallanee Rabbitti fincilee karaa gadhiisee jallata inni kun. Inni kun musiibaa irratti musiibaa dabalate. Fakkeenya, ilmoon jalaa du'e, iyyee Rabbiin komatee maal jedhe. Asitti musiibaa isa mudate, musiibaa kanarratti obsa dhabee, mindaas dhabee salphate, Rabbiin biratti dallansuu argate. Fa'in sakhita falahu sakhat. Yoon Rabbitti dallane dallansuutti isaaf barreeffama. Namoonni gariin immoo ni obsu. Hin iyyanuu, shakwaan himatanuu, ni callisu. Garuu hin jaallatanu keessaan. Qadara Rabbii san. Jarri kunis gaarii miti. Namoonni biraa immoo balaa jara mudate ni obsu, murtee Rabbiiti jedhanii jaallatanii fudhatu. Warri kun sadarkaa guddaa qabu. Sadarkaa guddaa qabu. Waraduu anhu. Ulaa'ika hizbullah, jarri kun jamaa'aa Rabbiiti. Warri Rabbiif jecha jaallatan, Rabbiif jecha jibban, namoota diina Islaamiin fincilan, Rabbiin fincilan, nabiyyii fincilan, usuma firallee ta'e warri jaalalloo godhachuu dhiise hizbullah, jamaa'aa Rabbiiti. Alaa jedhe Rabbiin dhagaa. Inna hizballaahi humul ghaalibuun. Jama'oonni Rabbii kun, namoonni garee Rabbii ta'an kun, namoonni paartii Rabbii ta'an kun humul ghaalibuun, jaratu injifata. Duniyaattis jarumatu injifata, aakhiraattis jarumatu injifata. Yeroon injifannoo jaraa turuun mala. Ati injifannoof hojjedhu qophaa'i malee har'a bori waggaa 2 waggaa 10 hin beeynu nuti. Wamaa alaynaa illa al-amal, nurra hojjechuudhuma qofa jira malee yeroo akkanaati jechuun hin beekamu. Injifannochi yoom? Nurratti, ilmaan keenya irratti, akaakilee keenya irratti maybe turuu danda'a. Nuti sana akhbaara sana qorachuu miti. Laa tas'al an akhbaarihi. Kan nurra jiru hojjechuudha. Alaa inna hizballaahi humul ghaalibuun. Jamaan Rabbii jarumatu injifataa jedhe Rabbiin. Kana ilaalchise bakka kanatti hunaa fiihi waqfaa. Qabxii ijoo kaasuu barbaachisa. Rabbiif jecha jaallachuu, Rabbiif jecha jibbuu. Namoota Rabbiin yakkan, diinal Islaamii yakkan, nabiyyi Rabbii yakkan alayhi salaatu wassalaam didan jaallachuun hin ta'u. Osuma.